Dhiirota bara kanaa qo'aani kan hin jedhu akkam goonaa. Mee qidaamee fuudhee kibxata yeroo boochisu maaltu isinitti dhaga'amame? Ashama akkam jirtu hordoftoota Qiddoo yuutiif mara keessan isiniin jecha jechuudha. Eeluu fi yaab namichi jedhamu kuni jechuudha. Haala isaan itti walitti dhufanii walitti dhufeenyi isaanii immoo gara jaalalaatti geeddaramee jalqabaa kaastanii hanga dhumaatti hin beektu jedheen ayyaada. Warra hin beekneef immoo yeroo darbee naa hin birrinarraa liqeeffate bakka birrii sanaas fuudhuun qaba jedheenii dirqamaan mucaatti beelloo kaa'ee fuudhee achii booddee immoo suma wal arganuu waliin viidiyoo hojjetanuu walitti dhufeenyi isaanii gara jaalalaatti jijjiirame. Jaalalarraayyuu gara qalabatiitti, qalabateerraa gara halkan wajjiniin buluutti, wajjiniin buluurraatii immoo gara viidiyoo wajjiniin bulleerraa jedhu waraabanii poostii godhanitti jijjiirame jechuudha. Kan nama dhibee nama hin dhiyeessine. Kaleessa immoo yeroo darbee Luulii inni hiriyaa qabaa. Heeluu boodan boochaa lakkii jennaan. Heeluun walitti buusuudhaaf dhuftee sobadhaa sin barbaannu jireenya keenya keessaa bahi jetteeni akkasittiidhaanii mucaa sanadhaanii hariitee jechuudha. Isheettee immoo guyyaa tokko immoo ishiinis immoo yaab ani namatti siqee nama dhabuu nan sodaadha. Kanaaf iyyuu miidhamuun barbaadu. Kaleessa baay'een dhufanii na miidhaniiru jettee gaafa isheen gaafattu maal odeessitaa isatii jechaa jirtu kan hundumasaa waliin haasofneerra mitii jedheenii dallanee gaafa inni deemu isheen qabdee haasofsiisuu yaalte. Haa ta'uyyuu malee haasa'uu hin dandeenye achumatti kutanii deebisanii bilbilaan waliin haasa'an natti fakkaate jechuudha. Sanaa booda immoo ganama isaa immoo weenii isaanii qoqqopheeffatanii toora galanii taa'anii dhugaa taphachaa turanii. Guyyoota muraasa booda immoo viidiyoo biraa irratti wal gaafatanii uffata wal fakkaatu uffatanii waa'ee hiriyaa dabarsanii haasawee inni maal jedhaa yaadadhuyyuu hani jaalallee koo yaadadhu eessa akka ishiin jirtuyyuu hani hin beeku kutaa sagalonnaan baradhudha jedhee dubbachaa ture jechuudha. Waynee dhiiraa onneen keessan jechuudha. Ila sibiila qulfiitiin jechuudha gixxim jedhee haa cufamu. Isa dhugaan siniin jedhe tokko jaalannaan gixxim jedhee haa cufamu jechuudha. Hunda keessaniyyuu maalidha dhugaan siniin jedhee bara haadholii keenya bara abbootii keenya jechuudha. Osoo waliin argiin firaadhaan kadhatamee wal fuudha namni jechuudha. Garuu jaalalli isaanii immoo kan bara baraa umurii dheeraa du'atu gargar baasa jechuudha. Isa bara keenyaa maaltu gargar baasaa jira isinitti fakkaata? Qilleensa sekendii tokkoof bubbisuudha jechuudha. Hari dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha kaleessa innaanni fidee dhufu jechuudha. Luul nanna'e. Rakkoon luuloo maalidha? Kana dura eeddaa inni hiriyaa qabaa jetteeni eeluudhaan torbee meeqa? Maa dafteetti dhiyeessin intala ishii kana? Edda ishiin qalabatii keeyyatte, edda ishiin namicha kana faana bultee booddee innati fidduuf maalidha? Amma mee maalimee galanni kee? Eessa turte? Gaafa qalabatiin godhamu sana dallantee taa'aa turte jechuudha haati. Ani bakka ishiidhaa fi simmeetii qabadhee nama keessa kootti dhiisee ture jechuudha. Mee kaleessa isaan inni saaqatee yeroo balbala ola seenuu jechuudha. Taa'aniitu isayyuu weenii dhugu jechuudha. Lafa isaan weenii taa'anii dhuganitti ola seenanii intalli weenii fuuldura isaanii fuutee gadi nattee jalqaba irratti itti maramtee yaab jettee jechuudha. Isayyuu warri koo hin beeku maatiin keenya hin beeku nu eegaa jiru jettiin jechuudha. Isheen kun immoo asiin boochi jechuudha. Mee maalidha mee? Harkitaniitti yoo ta'e heeluun baay'ee of qabdu qulqulluu namaati jechuudha dhugaan siniin jedhe. Macham dheengadda gaafa wajjiniin bule cal jedhee wajjiniin bulee miti jechuudha namichi kun. Cal jedhee wajjiniin bulan soofadha qalabatii godheefi. Ishiin immoo waa'ee qulqullummaa ishiitii haala biraankiidhaan haala garaa garaadhaan dubbachaa turte jechuudha. Jalqaba irratti mee maalum jettanii haala gara ciistanii viidiyoo naa waraabdanii gadi gallakkistu. Onde deessee hin cifne ka'uun hin dadhabne gadi buutanii akkama nama kamitti haala gara mee dhalootuma dhuftu ijoollee keessanii baruudhaaf maal kaa'aa jirtu meesin?
achi bakka ishiin kun hin boochi ishiin duraa hin boochin hin ibsume eeluun hin boochi natti misiin hin jenne mabna dhossite kun akka hin taaneef sitti meen ture jechaanii turte jechuudha. Inni garuu dhageenye hin hubanneen yaada ishee jechuudha. Mee akkam ta'ame maaliif garuu dhugaa dubbachuudhaaf aniyyuu kan hin beeku shammoo waan ta'e hiriyoonni ishee jechuudha. Dhufanii gaafa isheen harkaan qabatte harkaa bu'u. Dhufanii gaafa harkaan qabatte harkaa bu'u jechuudha. Obboloota koo dhugaan siniin jedhe namni bara kana hin jiru. Hiriyaan bara kana hin jiru. Jabeessitanii jechuudha. Ila of fuulduratti jechuudha. Ilaaluutu sin barbaachisa. Ilmi dhiiraa tokko ji'a jaha ilaalamuu qabu yoo xiqqaateera ta'e dhugaan siniin jedhe. Jaalallee kee alaati waan ta'eef alatti filadhu. Bor akka wanti hundumtiyyuu sittiin dhufne bakka kakachiise. Irra caalas immoo amantaa keessaniin gadi jedhaa kadhadhaa. Natti mul'iseedha. Abjuudhaan sinitti mul'ata. Dhugaa waan hin hojjetu abjuudhaan sinitti agarsiisa nama akkamii akka inni ta'e jechuudha. Rabbi keessaa inni sin kadhattan jechuudha. Kanaaf iyyuu haala kanadhaan malee boodatti galtanii akkan boonye siniin jechuun ni jaaladha. Wanta sin barbaadan Rabbi sin hin dhoowwatu. Hin ariifatiina malee. Yeroo tokko ilmi dhiiraa shamarree tokkotti maal fakkaata sinitti fakkaate waaqa yeroo itti fakkaatu ni jira jechuudha. Ilmi dhiiraa waaqa miti. Waaqatu gaala namaa kenna waan ta'eef jechuudha. Inni immoo wanta si barbaachisu tokko sin dhoowwatu bulii. Isa dhufe hundumatti rarra'iinaa. Isa dhufe hunduman simatiinaa. Eeluun kun namicha kanatti hirmuu hin qabdu turte. Namichi morma ishee kan qabaa turedha. Hin taa'amu ture. Wajjiniin viidiyoo hojjechuun wajjiniin maal ta'u irraa fagaachuu qabdi turte jechuudha. Isayyuu yaadadhu jaalallee hin qabu jedha jechuudha sobasaa. Ishiin kan guyyaa lamaan dura wajjiniin haasofne nuti qalabatee ofirraa baase jechaanii turte jechuudha. Heeluudhaan wal qabanii quba walirraa gottotaa turan jechuudha. Isa kanadha maannanyaam jechuudha. Qimamii mana madaamii koosin of eeggadha. Iddoo meeqatti akka hin miidhamne feshi. Inni kaan uffataadha qilleensa gaarii fudhachaadha.